Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota maatii kennuutu hundi keessan akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Alhamdulillah, ana gooti. Isinis bakka jiraattan hedduun isin jaalla, hedduun isin kabaja. Hundi keessanuu bakka jirtanitti naaf jiraadhan isiniin jecha. Warri naaf haarawaa taatan, warri naaf maatii taatanii naaf haarawaa taatan jira, kunoo isinirraa baduu kiyyaaf dhiifama, warri duraan maatii konaa taatan jechuudha. Asumaanuu akkuma seentaniin like godhaa. Itti aansamoo wanti isin jedhu, viidiyoo koo haala galumaa osoo hin dhageeffanne commentis naan barreessina, waa isin jedhina, like qofa godhaa. Warri dhageeffatuun isinitti tolu haga dhumaa dhageeffattee qofa malee yaada hin kennin. Maaliifuu dhumarratti waan gaarii, waan guddaa tokkoon dabarsuuf deema waan ta'eef jecha. Kanaafuu asumaanuu dursa wanti dhaamsa kan isinitti dhaameef kanaaf. Amma wanti dhaamsa isinitti dhaameef maaliif isiniif fakkaate? Viidiyoo koo isaa gadhumaan dhageeffanne yaada naaf hin kennina. Hundi keessanuu ani jira, alhamdulillah. Isinis baga jiraattan bakka jirtanitti. Isiniin jecha, isiniin jaaladha, isiniin kabaja. Seeqadhaa, bara haarawaa. Bara haarawaa maal qabattanii dhuftanimaa? Chigii qalliin akkanaan jiru. Indee wanta akkana amma qalliin akkanaan jiru jechuun bara itti aanu jechuun har'a dawwalana fakkaatan daataan nuun cufne. Wayifa. Bara itti aanummaa indee 100,000 seenuu qaba wanni akkanaan dalagu. Wanti inni isiniin jedhu jechuun 100,000 seenuu qaba wanti akkanaan jiru. Bakka shillimaata maal inni maqaan isaa? Shillimaata adii fudhatan san. Maqaa isaan beeku waan ta'e lannaa barreessa. Isa san fudhachuu qaba aan bakka. Isa san fudhachuu qaba yoom 100,000 seenii jechuudha. Bara dhufu 100,000 seenuu qaba. Seensuu qabdanis hordoftoota kiyya. Daaree jiraachuu. Innaa bara haarawaa seekadha. Hundi keessan warri isiniif mijaa'e bara haarawaa karoora baafadha. Bartiilee sanaxxaltii namni illee sanaxxalee jira amma. Waa hundumaayyuu karoora godhadha. Bara baraanuu karoora godhachaa deema. Bara baraanuu jaalalaa fi seeqachaa karma hundattuu uummachaa deemaa jechuudha. Asumaan amma kaanillee bara haarawaa keessa wanni hin qabadde isinii fi maaltu isin fakkaate wanti haarofti qabadde isinii dhufe jechuudha. Hadaraa viidiyoo koo osoo galumaan dhageeffanne yaada naaf hin kenninaa jechuudha. Amma garuu yaanniin an qabadhee dhufe yaada akkan ajaa'ibaa. Silaa isinirraa fagaachuun fedha ture, garuu isinirraa fagaachuuf deemaa jira. Maal gochuu hin danda'u. Dirqama na godhe. Hordoftoota fi kabajamtu tokko hedduun isin jaaladha. Dirqama na godhe jechuudha. Yoo wal agarre wal arguuf dandeenya. Yoo jechuu yoo wal argine. Kanaafuu wanti isiniin jedhu garuu kara biyyaa galuuf hin deemaan. Bas. Waa hundumaa qopheeffadhee galuuf hin deemaa jira. Okay, galuuf hin deemaa jira. Kunoo hiqa guutuu ammaa isinitti agarsiisa jechuudha. Qopheeffadhee jira. Kanaafuu galuuf hin deemaa jira. Nagayatti. Silaa Itoophiyaa gallee wifi banannee hojjenne waluu arguuf deemna. Daataan YouTube hojjechuun ni rakkisa. Kanaafuu garuu wal arguuf deemna hundi keessanuu. Itoophiyaa galuuf hin deema nagaatti. Nagaatti hordoftoota hedduu isin jaalladha. Hedduun isin jaalladha. Silaa guyyaa 2 3 isin irraa fagaachuu hin jaaladhu ture. Maal gochuu hin danda'u. Nagaatti. Kanaan isiniin jedha. Itoophiyaa maatu galuuf deemaan jiru waan. Prank isin godhaa jira. Maal qaba isin malee? Ani illee homaa waan qabu. Waan prank godhuu hin qabu waan isin qofa. Muun baala qaba. Ani illee maalan qaba ani isin malee? Kanaaf prank isin irratti hojjedhe. Kanaaf prank isin irratti hojjedhe. Garuu of dura galuuf hin deemuuf deema. Amma sa'aatii kanaa miti jechuudha. Inshaallah yoo Rabbi jedhe yeroo muraasa naaf garuu yeroo san anillee isinitti himuuf deema jechuudha. Yoo Rabbi achiin nu ga'e. Amma garuu prank isin irratti hojjedhe. Homaa gochuu hin danda'u. Comment jala naa barreessaa, yaadni koo isinitti tole. Isin jaaladha. Isiniin kabaja hundi keessan. I love you too. Salaamu alaikum.